nagaa jirtu nagaa oltanii akkam jirtu waan baay'ee naasa'e. Anillee naguma kooti. Ati maal akka kuruphee saree agartee utaaltare? Waan dubbadhu wallaala. Gufateeti abbaa gufateeti. Eeyyee gufadheeni. Argeen beedha kaanoo gamgaan talatu. Jedheen fiigee gara mana kootti gale. Wayyoo ijaa rabbi baasee. Situ gufuu namatti ta'aatiin talannan. Ani moo abba? Abbaa gamatti si adarbatu galan. Abbaa jetti sinumaan qaanoftu. Kan ijaan silaalaa onnee hiqqifatu. Afaanii baafadhe ergan dubbachuu dadhabe maaliifan xalayaa barreesseen kennuuf jedhanii yaade. Jechoonni gara sammuu kootti toora galanii akka yaa'a bishaanitti lola'an. Anis garuu baasee waraqaa irratti katabuudhaaf keessi koonaan eeyyame. Sababbiin isaa miirri koo ishee fi yaadota lama gidduu jiru. Inni tokko dhiisi ofumaa dhamaata malee isheen kan kee miti. Maaliin beekta yoon isin jaalattu iyyuu ta'ama. Yoo hiriyaa qabaattee hoo maal goota? Dhiisi ta'aaf hin miidhamtaa naan jedha. Inni lammaffaa immoo lakki kun dogongora malee isheen baay'ee si jaalatti. Kunoo akka si jaalattu fuula ishee irraayyuu hin beekama hoo. Sanuu ijaan hattee si ilaaluun ishee si jaallachuu ishee ibsa naan jedha. Yaadota kanatu sammuu koo keessaa sifachi fiiguudhaan jechoota toora galanii gara sammuu kootti yaa'an sana bittinsuuf yaalu. Anis maalirraan akka eegalu wallaaleen peennaa koo qabadhee afaan kiyya rukutaa qooxii manaa laalee hafe. Firiikoo sekoondirraa gara daqiiqaatti, daqiiqaarraa immoo gara sa'aatiitti, sa'aatiirraa immoo gara guyyaatti jaalallensiif qabu dabalaa deemaa jiraamu. Yoom maal godhinaaf hubattaa laata? Bishaan bishaanuu mawaadaan taala wayyaatti waan jiraane wayyaatti waan jiraane jaalatan tokko maboo. Aduun irra baate kuni anaaf baatee laata? Milki koo qajeelee laata? Firiikoo har'a akkas jaaladhu sitti mee onnee koo hara galfachiisa. Iyyee har'a guyyaa dhumaadha. Oonnadheetuman har'a ishee beellameera. Laaqanan si affeeraan jedheen. Mana nyaataa bareedaa isaa amma eessaan argadhaa laata? Ati na gargaari yaa Waaqayyo. Bishaan bishaanuu mawaadaan taala wayyaatti waan. Kunoo fardaanis ta'uu lafoon akkuma hin ta'initti mana nyaataa bareedaa tokko argadheera. Manichi immoo gaafuma seenayyuu nama hawwata. Har'a garuu akka na jaalatu natti miidheen abdiin qaba. Ooni natti immoo baateyyuu akka isa jaalatu ittan himu. Faay. Kennaa koo yoom kan koo taate akka garaa kootitti sitti haasaa laata. Firiikoo har'a booda garuu akka garaa kootti si waliin haasee taphadhee dheebuu jaalala keessa baadheen abdiin qaba. Kennaa koo tokkicha koo bareedaa koo ati kan koo qofaadha. Firiikoo akka kanatti nan ilaalimee osoon jaalala koo siin ibsiin akkas jalaan kufne garuu. Anis hanga nyaanni kun dhufee dhandhammi nyaataa mana kanaa booddee Firiikoof jaalala koo ibsutti baay'ee tokko jarjaree jira. Nyaanni dhufe. Nyaatumaa dhufee nu dura ga'u abbaan firii nutti dhufan. Wayyoo salphinaa. Maal gochuudhaan? Lammata
itti deebita. Maal gootaa siin jedhe dargaggeessa biraa. Ala keessa barumsa amansi erge maal gootu hin jedhe maal goota dargaggeessa biraa. Maal gootaa barumsaa fi maal asii baase. Maal dhaabbata. Yooni firiin koo maal irra jirti laata? Itti dheekamee laata abbaan ishee? Enggak sih. Malas teh santa, katen galtu. Mana kana kotten ke bai. Kotte ken sejala tidak kan. Kai galam. Kai insin jadi kai gal. Sinimmaan booraa kana keessaa sin baasin nagaan argadhu. Na waamtanii abbaa firii. Duuti baraas yaa waamuun jedhu. Fuu. Jaalala kootti badheen dhiphina irraa bilisa baa jennaan ittuu kiyyoo dhiphina taaf galchee maal yaa waaqayyo maaliif qormaata natti baay'iste. Amma maaliin godha kakkeenya namaan budan hin dubbisu. Maal jedheen ija isaa keessa ilaala. Nama fuulduratti isa salphisa. Yeroon balbala mana ol seenu firiin koo bu'aa jirti. Na arginaan imimmaan ishee ofirraa xoofte. Firii koo siree bammoo? Lakki dhugaa yaaduma. Naan jetti. Dhiifama. Kun hunduu balleessaa kooti. Maal jechaa jirta ati been balleessine? Osoo inni balleessuu baadhee reebamta turte. Kennaa koo jaalala kee jedhee reebamuu miti ududduutti dhuftee nan du'a. Firii koo maaloo dhiisee akka kanatti nan ilaalimee agartuun koo ija kee baachuu hin danda'anii. Galaduu keessan ta'an. Rakkoon qabu si dhiisessatan gala. Firii koo yaadni fi onneen koo osoo jiranii foon iyyoon galee maaliin godha? Asuma ija kee keessa ilaaluun naaf wayya firii koo. Kennaa koo yeroo hundooduu na cinaa jiraattee maal qaba? Natti hirkattee. Yeroon si ergu keessi koo nagaa argata. Yeroo isheen asii olii na ilaaltu ija ishee baachuu hin dadhabe. Simboo qabeettii koo ati yoom kan koo taatee dheebuu jaalala kee baalaata. Garuu guyyaan sun yoomi. Kennaa maaliif ture kan na beellamte? Kanan si beellame immoo akkan si jaaladhe sitti muuf ture jedhee sitti himuu laata? Maaliif callistare? Lakki hin callifne kanan si beellameef immoo. Wayyoo abbaa koo natti dhufe kaa. Maalii jaarsi kun immoo? Har'a ija firii koo hin argine. Osoon ishiin hin argine hin deemu jedheen hojii nafe. Osoon ta'uu barriin koo warra rukutan. Eenyu? Yeroo firiin koo seentu amanuu hin dadhabe. Dafeen seeni firuu. Tole. Naan jette dhuftee na fuuldura teesse. Maalii har'amuu manuma ooltee? Naan jette. Lakki yaaduu mana ooleef jedheen deebiseef. Kennaa koo akkana jaalatti nutti himee ana miira dubartummaan na qabe. Firuu koo maaliif ija keetiin akkanatti na ilaalta garuu? Simboo qabeettii koo giiftii onnee koo akkattiin si jaaladhu. Bareedaa koo qaama koo guutuu na to'atteedha. Jaalalli kee obsanaaf kennuu dide. Maaliifan carraa kana fayyadameetti himu? Maali na ajjeesti moo? Firuu koo? Ooko. Naan jette anuma onnadhe dubbachuuf jedhu. Gurbaa? Wayyoo abbaan kun natti dhufe kana ajjeesa. Wayyoo maal goona kaa? Afacha achi miti kottas wayya. Hin sodaatin tole? Eenyu na waamtanii?
Gurba maqaan keenyu Maali naguma na barbaaddanii kennaan jedhama. eeyyeesi barbaadeen ture. Maali naguma na barbaaddamoo? Ila ajaa ittaanu kana mana barbaadadhu mucaan obboleettii koo tokko dhufaa waan jiruuf isaafin iddoo boqonnaa godha jedheeni mana barbaadadhu yeroodha. Maaliin balleessee? Eenyutu waa'ee balleessaa sitti haasa'e? Ija miilanaa taa'itoo ajaa ittaanu kana mana naaf gallakkisii bayi. Sitti meerammoo kunoo hin dhageenya akkanaan hin jenne. Furiin kun eenyu waa'ee balleessaa ishii gaafate? Wayyoo inni sodaadhinaan oolle jechuudha. Bareedaa koo yoo maal godhin jaalala koo naa hubatta garuu moo miira dubartummaa kee dhiisee akka dubbadhu barbaadde maaloo naaf hubadhume osoo si ilaalu osoo si barbaadu na yaalaan baqatiin si barbaacha manaa bahee jalaan dhufadhe. Padaalaan miidhanii nama limana dhokadhee dhufee tansi wajjin buda bareedduu biyya koo wajjin haasofna akkatti mi'aawu jaalatti kana beeksota gaggabaan qaba dhungannaan akkaataa qaba. Yeenta? Oo abbaa na barbaadde turte? Kan biraa eenyuun barbaadare? Maaliif na barbaadde? Na dhageessa har'aan booda mucaa kana biratti si argee jennaan siin fannisa sitti meera. Maaliin godhe abbaa? Inyi har'aan booda siin jedheera ija keensi keessatti balleessa mucaa kana biratti si argee jennaan. Abbaa koo kun immoo waan ta'u miti na ajjeesta malee kennaa koon dhiisu. Firiiko gaafa jalqaba jaalala sirraa na qabu sana onneen koo na dhaatti. Yoo na rafus yoo deemus abjuunis ta'u yaadaan ijji goosuma qofa argiti. Tibba jaalalli nama wayii sana fedhiin nyaataa koo irrateet fedhiin jaalala siif qabu dabale. Yaadaan si waliin jaalalaan lixeen si hammadhee si dhungadhee dura kee gorii akka hin deemne si dhorka ture. Osoo of hin beekin miira jaalalaatiin hidhii kee dhungadheera. Ayi Firiiko yaadaan si waliin waan hin ta'in hin qabu. Kanaaf yoo jiraate qaamaan si waliin ta'uu qofadha. Firiiko hanga lubbuu koo baatutti si jaaladha. Anaaf si abbaa kee miti eenyuyyuu adda nu baasuu hin danda'u. Ati kan koo qofadha. Iyyee Firiiko ati kan koo qofadha. Baay'een si jaaladha. Mul'atee na dura bada kanaafan bada duuba kee eessallee jiru kan akka kee. Jaaladhee si dhabuun fafa halkanii guyyaa gulufa si malee jedhee manni koo siin bareeda jireenyi koo. Har'a akka duriin sodaadhu. Hanga yoomitti sodaadha jedheen qophaa'een dhufe. Iyyee qophaa'een dhufe. Maali na ajjeesti moo? Kan nufi haa dhufu malee dubbadheen obbaafadha. Karaa cabee haadhan qala'u. Amma mooraa alan jiraa kootu jedhaniira. Dhufaa jirti akkuma isheen dhufteen haasaa biraan haasa'u. Kallattiidhaan akkan ishee jaaladhu qofan itti himu. Oo kunoo dhufte. Uff bareeddu ko. Har'a moo akkamitti sirraa bareedee jiraa sanuu. Dumbushee ko saree ko. Har'a akkas jaaladhu sittaniif. Iyyee sittaniif. Isheenis akkuma dhufteen ariifattee. Maali har'amoo maaliif mudmitee na barbaadde? Ani haasaa dheeressuun barbaanne. Firiiko